Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagayaa fayyaadha jirra jirtu. Hordoftoota Haroo Siitii fi warreen hordoftoota keenya hin ta'inis akka maatii nu taatan, akka subscribe, like nu gootaniin isiniin jaa. Akkasi chaayinaalli kun chaayinaala haaraa waan ta'eef akka nuuf guddistaniin isiniin jaa. Akkasuma warri chaayinaala keenya subscribe, like nu gootanis galatoomaa isiniin jecha. Arraan tanaa waa'ee warra yuutuubaraa irraa hin haasa'uu fedhe. Warra yuutuubaraa akkasuma Obsaa Teeknoo, Yaasin Ooroo, Yaasin Aliyyii, Imaamuddin Ibraahim saahiba kiyya cimaadha. Jara hanga kana hedduu takkaan galatoonfadha. Duraan waa'ee yuutuubii kana hin hordofu. Ammaan tana garuu isaaniitu itti na kakaasee hamilee naa godhe. Akkasuma isaan galatoonfachuun barbaada. Amma Obsaa Teeknoo maashaallah 110 akkana ta'eefii jira. Akkas chaayinaala isaa san dara 1,000,000 mucaan san waan hedduu fayyadu jiruuf nama keenya jechuun akka cinaa dhaabbattanii gargaartanii subscribe, like gootaniifin isiniin jaa. Akkasuma Yaasin Ooroo Yaman irraa mucaan san diraamaalee waan adda addaa akka isinii gadhiisu jiru namayyuu ni beeka. Subscribe isaa 60 jira. Yoo ni fi guddistan, ilma Oromoo hundaafuu yoo guddistan humaa isinirraan irratu. Saniifuu galatoomaan isinin jaa. Akkasuma chaayinaala kiyya kanaas akka like, subscribe naa gootaniin isinin jaa. Waan adda addaa, diraamaa fi baaccoo fi waan adda addaa, waan garagaraa isinii qabadheetiin isinii dhiyaadhee jira. Akkasuma xiqqoo booda inshaallah isiniifin gadhiisa yoo Rabbiin jee. Like, subscribe, like akkanaaf gootaniin isinin jaa. Galatoomaa hundi keessanuu. Warri Oromoo taatan akka lammii biyya biraatti akkanii fi wal guddistanii wal cinaa dhaabbattaniin isinin jaa. Galatoomaa hundi keessanuu. Warri waliif godhaa jirtanis galatoomaa. Warri yuutuubii hin qabnelleen yuutuubii banadhaa, itti fayyadamaa. Yuutuubiin waan barbaachisaa takka, akka lammii biyya biraatti fayyadamaa hundi keessanuu. Akkasuma warra chaayinaala xixiqqaa qabus, warri chaayinaala gurguddaa qabdan akkanii fi waan isaan irratti dalaguu qaban himtanii fi gargaartanii barumsa adda addaa dabarsitaniif isinin jaa. Galatoomaa hundi keessanuu. Akkasumaan isinin jaa, galatoomaa hundi keessanuu. Bakka jirtanitti nagee isinitti haa ta'u. Warri biyya alaa, biyya ambaa keessa jirus nagayaan jiraadha. Warri biyya teenya Oromiyaa keessa jirus nagee isinitti haa ta'u. Mootummaa kanaas mootummaa nagayaa Rabbi nuuf haa godhu. Akkasuma galatoomaan isinin jaa. Haa wal guddisnu Oromoon hundi keenyaa'u.